Miti kuni jechuudha. Fakkeenyaaf, isin maaliif dhagaaf sagaddu jettee gaafachuu dandeessa. Fakkeenyuma jechuudha. Nabi Muhammad maaf sagaddu jechuu dandeessa. Nabi Muhammad kanatti maaf amantu jechuu dandeessa. Yoo sagannaaf ta'e, sababaa kana kanaa sagannaafi jenna. Yoo hin sagannuuf ta'e, sababaa kana kanaan sagannuu jenna. Kanumadha. Kun rakkoo hin qabu. Garuu ani wantoota dubbataa turte keessatti, wantoota taasisaa turte keessatti, wantoota hedduu sirraati taa'ee dhaggeeffataan ture. Yesuus hafuura qulqulluutiinidha kan inni uumame. Ati immoo walqunnamtii saalaatiin uumamte jettee, isa sana yoo naaf eeyyamta ta'e, waanuma ati dubbatte sanarraa gaaffiin gaafadha. Yoo ati naaf hin eeyyamtullee ta'e, namoota amantaa kiristaanaa hordofaniin gaaffii kana gaafadha. Gaaffuma sadii qofa gaaffiin ani kanarraa gaafachuu barbaade. Maaliif Yesuus hafuura qulqulluutiin uumame? Yes, hafuura qulqulluudha. Kana nama naa Muslim eeyyen in amannaa jechuudha. Bakka sanatti gaaffiin ani qabu, Aadam wal qunnamtii saalaan uumame tokko. Addaam wal qunnamtii saalaan uumame tokko. Lammata, Hewaan wal qunnamtii saalaan uumamte lama. Malika Saadiq, wanti inni dubbadhu kun wangeela keessa jira hundi isaa. Malika Saadiq wal qunnamtii saalaan uumame. Inni haadha iyyuu hin qabu, abbaa iyyuu hin qabu, hidda dhalootaa iyyuu hin qabu, barri jireenya isaa jalqabaaf xumura hin qabu, bara baraan jiraata. Inni wal qunnamtii saalaan uumame. Ilmuma namaarraa haasa'aa jirra. Malka Saadiq nama? Yes, nama. Addaam nama? Yes, nama. Nama akkamii? Nama Waaqayyo isa uumee deebi'ee kaa funyaansa hafuura jireenyaa itti baafate. Hin ba'e. Wayyoo, wayyoo, wayyoo. Hin ba'e. Kanaaf namoonni Yesuus hafuura qulqulluutiin uumame jedhan, gaaffii kana san deebisaa. Gaaffii maka sadan qofadha gaaffii nan qabu. Addaam walqunnamtii saalaan uumame? Eenyudha abbaan Addaam? Haati isoo eenyudha? Hewaan walqunnamtii saalaan argamte? Eenyurraa dhashe Addaam Hewaaniin? Haati Hewaan eenyudha? Okay. Malika Saadiq haadha hin qabu, abbaa hin qabu. Barri jireenya isaa jalqabaa fi xumura hin qabu. Bara baraan jiraata jedha wangeelli jechuudha. Innoo walqunnamtii saalaan uumame. Kanaafuu gaaffiin gosa kana, kiristaanota hundumaa wanti isin gaafu isa kana. Hafuura qulqulluutiin uumamuun waan addaa godha yoo ta'e, isaan kun maaliin uumaman? Namni nuuf ibsuu danda'u jira? Maaliin uumaman isaan? Walqunnamtii saalaan uumamuu qabu kaasaanis. Yoo kun waan addaa Yesuusiin godha ta'e, Malkasaadiq immoo nama addaadha hunda keessaa jechuudha. Addaamis nama addaadha. Uumamni isa fakkaatu hin argamne. Uumamni Addaamiin fakkaatu hin argamne. Yeroo tokko. Uumamni Malkasaadiq fakkaatus hin argamne. Uumamni Hewaan fakkaatus hin argamne. Hewaan malee namni biraa takka hin jiru. Akkasi kanan dubbachuu barbaada. Inni xumuraa akkuma kanaani deemaa, namoonni dhuftanii marii Akkam, nagaa? Fayyaa keedha, akkam? Galata Rabbii, nagumaa. Baga nagaa taate takke. Ingaddasii nagalchi jedheen ture. Sa'aatiin 10 ta'ee nan ba'ee, ammas tariitii parsantii daqiiqaa 12 wayii qaba. Hararii nan jiraanii, reefuuni bakka boqonnaa seenaa. Ani waan tokkoofanii si barbaada, maa inni seete bakka abbootiin amantaa jiranitti, bakka ustaasonni jiranitti, akkasuma bakka jaalleewwan kee jiranitti, ani waan ani gaaffii natti ta'u si gaafadhu nan qaba. Hayyee. Akkuma beekamu hiriyaa turre hin beektaa. Akkasii. Gidduutti amantii jijjiirrattee, amantii jijjiirrachuun immoo hiriyaa nama jijjiirsisu. Dhugaadha. An akka naa galeetti akkas. Akkuma amma ustaas dubbachaa ture, namni dhagaattu sagaduu danda'a. Mukattuu sagaduu danda'a. Kun waaqa kootti dhenaa waan amanitti yoo sagade nan dinqu anaan. Kana yommuun jedhu waan asi jaalladhuufan si gaafadha. Hayyee. Gaaffii ani tokkoffaa irratti si gaafadhu, dawwalee si haasofsiisuu yaaliin ture. Gara amantaa musliimaa kan dhattee fi nama mufattee dhatte moo dhugaa hubattee dhatte ati? Kun gaaffii koo Gaaffiin kee jalqabaati. kanaa takkee koo. Eeyyee, kana duwwaa sirraa baruun barbaada. Thank you. Thank you takkee kiyya. Inni lammaffaan Galatoomi gaaffii kee fi. Gaaffii koo. Okay. Gaaffiin koo lammaffaan amantaa quba kee tokko ol kaaftee laa ilaaha illallah Muhammad Rasulallah jettee fudhatte kana namoonni baay'een seenanii nan goomee akkasana godhanii jechuudhaan waggaa 2-3 booda immoo duuba deebi'u. Akkasii. Mee amantii kana haariidhaan mun jedhu hundee isaa gadi fageenya isaa baraa jirta moo ati edda gaafa quba ol kaaftee tini musliima taateeti baay'inaan yeroon si ilaalu TikTokii marraatu intinii taata dubbatta waan ta'eef, hundee isaa barachaa jirta moo ganaa baratta moo gaaffii gaafatamu deebisuudhaaf hagam kutannoo kee beekuun barbaada? Maaliif amantaa musliimaa keessatti yoo cimtes, yommuu dadhabdee keessaa baatee as deebises, an kanan si barbaadu abdiin hiriyaa koodha. Si galee? Kanaaf gidduu gidduu akka hin taane, nama muka lama gidduu deemu, mana lama gidduu deemu akka hin taane, nama jabaataa harta barachaa harta qaraa harta moo akkattam, isa kana si gaafachuu barbaada. Inni sadaffaanii Connection. Yesuus Kiristoos kanaan dura akkuma beekamu egaa waliin halluu dameen miira haariitiin dubbachaa ture. Yesuus Kiristoos waaqa kooti jettee kanaan dura lallabaa turteetta. Amma immoo afaan kee guuttattee inni waaqa miti, ergamaadha. Inni uumamaadha, inni abbaa qaba, inni waaqa qaba jettee dubbatta. So kana dubbachuudhaaf keessa kee kan guute hammas dhugaa sii galeenna ammoo quraana qaraatee yookaan macaafa qulqulluu qaraatee ትክክለኛ Yesuus Kiristoos ergamaa ta'uu isaarra gaggaxatteeti moo hammas haarii si jechisiise? Isee kana sadan deebii si biraan barbaada. Galatoomi takkee. Galatoomi takkee, jalqaba irratti gaaffiin kee inni jalqabaa gara amantii kanaa kan deemtee fi mufannaa namaatiin immoo dhugaatu sii gale moo akkamumatti gara amantii kanaa deemtee jette. Anaaf ati hiriyaadha. Sagaleen kun dhagaa miti takkee? Nagaama, nagaama. Thank you. Anaaf ati hiriyaadha. Waan hedduullee wajjin dabarsinee beekna. Tajaajila wal affeerree beennaa, hojii nyaannee wajjin dhugnee yeroo baay'ee dabarsineerraa. Beektaa, dhugaa dubbachuudhaa fi an baay'inaan biizinesii mataa koo irratti yookiin immoo hojii mataa koo irra dhaabadheera kananii hojii wangeelaalee hojjechaa ture, kanan socho'aa tures. Innaa namaa wajjin kanan irratti wal lolu yookiin kan irratti walitti bu'u.